dubbiin Somaalee haa awwitu malee Somaalee dura itti jira wanni kun kana beekaa warroottan obboleeyyan Somaaleen keenya obboleeyyan miti ququfaa jirtan ququfaa feetan ququfaa miti feetanillee akka feetan ta'a obboleeyyan kiyya ummanni Somaalee obboleeyyan kiyya arrallee gorullee ol qabadheetin jira wallahi thumma wallah obboleeyyan keenya feetan jibba feetan jaaladha nuti bara afaan siyaasaatiin dubbannu barateero afaan islaamaatiin dubbanna afaan quraanaatiin dubbachuu jirra tana kunno sabboonummaan nama macheessitee nama sakraansitu tana alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah wa ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh obboleeyyan ko akkuma beeytanitti gaa haalli ulfaataa deemaa jira keessattuu warroottan waraqaa jireenya seeraa hin qabne Ameerikaa keessatti jechuudha of eeggannoo guddaa akka gootan yeroo isin qabanitti yoo qabamtan jechuu akhiramaati yoo qabamtan wanni IC wanni care Minnesotaan mashallah waraqaa tokko brochure qopheessee jira saniin isin waliin share godha malja if approached by ICE or law enforcement qaama mootummaa takka ammoo ICE warri jaamu warri immigration fi akkasumatti warri qaama gartee mootummaadha jechuu isin qunname feetu Somaalee ta'e Oromoo ta'e dubbiin Somaalee ammaan tana kaatee malee Trump eega dhufeerraa baqattoota biyya hundarraa sitti baqatan ka waraqaa malee biyya kana jiran raafaa jira by the way dubbiin Somaalee haa awwitu malee Somaalee dura itti jira wanni kun kana beekaa warroottan obboleeyyan Somaaleen keenya obboleeyyan miti ququfaa jirtan ququfaa feetan ququfaa miti feetanillee akka feetan ta'a sanatti nimtanan Somaaleen obboleeyyan keenya ta'u obboleeyyan miti tani wani natti minyoona adeero jireenya kee jiraadhu adeero jireenya kee jiraadhu damooza naan kafaltu nan nyaachistu nan obaastu akkaataan itti dubbadhuu fi waan hin dubbadhu natti nimtu adeero nama guddaadhaati nama guddaadha feetu ququfee feetun arrabsi arrabni kee anaa miti ka qabrii waliin seenu ati waliin qabrii seena sirri dhaggeeffadhu akka sheekootii biraa mataa sirra qaqqabattee deemtuu mitan arrabni ati na arrabsitu si waliin qabrii seena anaan immoo qabrii na waliin seenu kana beeki ati amma baqqum nagar bakka na arrabsitee ajandaa na godhattee narraa haasooytee maal argatte nothing ani dalagattiin jira adeero akka keetitti dubbiin fattaalu gattaa'ee dubbiin mannaagu dubbiin alaanshu si galaa miti dalagattiin jira hawaasa kiyyaafin dalagu jira jechuudha mee badii akkam qaba namni tokko obboleeyyan kiyya ummanni Somaalee obboleeyyan kiyya arrallee gorullee ol qabadheetin jira wallahi thumma wallah obboleeyyan keenya feetan jibba feetan jaaladha waan rabbiin obbolummaa islaamaa nu jidduutti uume haquun dandeessan kana hubadhaa sirriitti hubadhaa laal qul muutuu bighayrikum ya rabbiin dallansuu teessan wajji du'aa jaa rabbii barbaaddan yoo aayata rabbii diddan dallansuu teessan liqimsaatii du'aa jaa rabbiin namni saba hunda keessa gaariitu jira mujrimaatu jira ilma haadhaa fi abbaan siif waliin dhalattan keessa mujrimaa jira gaariitu jira obbolummaan yoo akka taatu wadeebite obboleessa kee haati si deesse abbaan kee si dhale inni mujrima ta'eef obbolummaan isaa ni wakkatamti no nuti bara afaan siyaasaatiin dubbannu barateero afaan islaamaatiin dubbanna afaan quraanaatiin dubbachuu jirra tana kunno sabboonummaan nama macheessitee nama sakraansitu tana kanaaf adeero Naasira Noor Hamzaatiin arrabsaa ajandaan godhadhaa xiqqeessaa jettee qabrii ta'e firraan xiqqeessanii sin jaan akkasuma sin jaa wallahi thumma wallah arrabni kee ana addunyaa irratti narraa gabaabatee hafuu danda'a ati immoo qabrii si waliin seena kana beeki kana sirriitti hubadhu arraba yoo taate namu afaan qaba wal arrabsuudhaaf garuu qur'aanaa fi hadiisa
akka rabbiin khaleessa nu barsiiserraa jijjiiree jette wallahi quraana rabbi tabatte dero dhaggeeffadhu namni khaleessa jira walloluun rakkoo adda addaa irra fiduun sun immoo nama obbolummaa dide ati obboleessa kiyyaa islaamummaadha jennee rakkoo jirtullee fixanna malee nuti ummata obbolummaa islaamaa wakkatu miti sabni hundinuu jallaa qaba diriiraa qaba kan hubadhu jallaa tokkoof sababallaa hunda maqaa xureessuu hin dandeessu kan hubadhu walii gallaamini kanaaf amoon isin dhaamwani gabaabatti ammas dhimma jireenya Ameerikaa waan misoota harkaa qabu siyaasaa Itoophiyaati walitti madaalin siyaasaa Itoophiyaa keessaa beenuti waan asii harkaa nu qabu dubbachaa jira dero waan misoota dubbachaa jirra rakkoon ummata muslimaa Somaalee biyya kana kuni karoora guddaa ummata muslimaa xaraguuf deeman malee Somaalee qofara xiyyeeffataniiti miti kana hubadhu sirriitti yoo siyaasaa illee sii galte siyaasaan beeytu amantiin beeytu akka namaa beeku bukkista akkamiin si godha duba siyaasaa hin barattu hin dhaggeeffattu gurra qabda malee hin dhaggeeffattu ija qabda malee ijaan hin agartu akkamiin si godha dubaan min large ani taasii harkaanu qabdu naasoo jiraati ta biyya naasoo jirta nuti taasii haasweena arraan tana yoo islaamni tokko waa tahe gaafa masginni keenya gartee biyya kana keessa saamame gaafa masgittoo fi biyya kana keessatti waa tahe namni nu bira dhaabbatee akka obbolummaatti nu tumse namni nu bira dhaabbate obboleeyyan keenya kan Somaalee ta'u beeyta kana beeyta kanaaf nuti waan keessa jirru haasweena namu waan garaa isaa keessa jiru haaswa tarakkoo biyya keessa deemaa jirtu rabbi obboleeyyan keenya jidduu rabbi nagayaa uumu nuti nagaya barbaanna arralle qoy meeqaan tame Oromoo fi Oromoon ka wal fixaa jirtu khalaa ilaaha illa Allah jiru ka afaan tokko dubbatu ka fixaa jiru Oromoo fi Oromoo wal fixaa jirtu san obboleeyyin miti jetta gandaa wal qoodanii wal fixaa jirtan nadar waan biraa dhiisiti sunoo obboleeyyin miti jechuu barbaadda sunis ilaalcha hufaadha kun kanaafuu dammaqaa xiqqashoo sabboonummaa keessaa baha machii gosummaa fi gandummaa keessaa baha adeeroo nuti yoo daleenu akka islaamattis hojjanna akka addunyaattis hojjanna akka mandaratti hin hojjannu akka gandatti hin hojjannu kana dhaggeeffadhu ana akka gandatti hin hojjadhu rabbi subhaanahu wa ta'ala ka gandaa nan goone ka sabaa qofaa nan goone ka biyyaa qofa nan goone ka addunyaa nan godhe haa maal fidda gaa maal fidda min taama xaallan akkuma da waan barbaaddu fiddee miti anna arrabsuu taata arrabni kee suyiin qabri siituu qabri itti seena malee anaa miti anna arrabsitee wallahi diliin irraa buusta lakka atin arrabsituun an diliin tiyyaleen irraa buuti dilii tiyyaleen ifirratti baadhachaa deemta kan hubadhu kanaaf hawaasa kiyya waan hin barsiisu akkaataan barsiisu of eeggannaa akkaataatti godhan natti nimtu ragara dhaabbadheetiin haaswa yoo akka obbolummaa gorsa obbolummaa natti hin tesiraan hin fudhadha kana sirritti wadhu taan immoo wanni beekuu qabdan laal yoo qaamni mootummaa dhufe isin qabe namoonni amarra xiyyeeffataa jiran warroota waraqaa seeraa biyya kana keessa jiraachuudhaaf hin qabne jechuudha dubbii Somaalee haaja'amtu malee Somaalee dura Kaalifoorniyaa Teksas biyya adda addaa Chicaagoo keessatti ummatuma baqataa ta'e ka waraqaa hin qabne guuraa jiran ka Somaalee ammaan tana itti dabalame sirra dhaggeeffadhu waliigala feetu islaama ta'e kiristaana ta'e waaqeffataa ta'e Oromoo ta'e Somaalee ta'e Araba ta'e Meeksikoo ta'e keessattuu ummata Meeksikoo hedduu irratti xiyyeeffatanii jiran haasoo guutuun dhaggeeffattan haasoo cinaa dhaggeeffattaniiti deebisaadhaaf jarjartan akkamiin isin godha duba zamana akkanumatti nama arrabsuu ajandaa godhattan keessa jirra ummata akkanaa wajjin bilisummaa illee hin barbaadu dhugaan siimaa kanaaf bilisummaa illee nurraa turte naam kan nu nyaatu nu keessa jiraan tanaa barra deebitanii isinuma warri nu nyaatus isinuma warri nu nyaatu barbaadus hayyuu keessan beekaa keessan sheeka keessan darasaa teessan nyaattanii magaalaa irraa galchitan saniif deemtan jechuudha
ربي سناك أيل شاديرو استغفر الله العظيم يا أخي زمنا نمنيو واي جما دبته أكمي واي جما دبته تانيك أبريت نمقل جتان قيسة جرابر لبو نمني واي جما دبته سودات شيكوتين علم رد أبتها دبتو نمني واي جما دبته واي غنداتي مالي فوليتن ميسر دقي فدا خجمان حلال جوس رقاق أباتيه دبته مرقسات خجمان حرامي جوس رقاق أباتيه دبته مرقسات مال تسيدي بياتي مالف غندا في قوسم ماران ولتيتا دين الإسلام اللي انخا غنداته فتوى اللي انخا غنداته مي ربي سودادوتي نمني وني توكو قرآن في حديثك أباتي وني كون حرامي جي أكوان غندا توكو غرتي چنچيفتي مالف قباتي شيخ الربسيتا والله ثم والله قياءتي شيخ الربسو يقلترا قياء علماء الربسو يقلترا والله أكمي أمتي يرتو بيك سمين سيسنتي يرتي أن لغان سيما والله ورب الكعبة نما علماء الربسة نما شيكوتة تكيسة والله ملك يا ربي ننقرسيس ندوا أن لغان سيما فيتو نجالات ونجبي سموني تكنان خفلتو جرينيا خي خيستي بيلا خي يا ربي تنانياكيس ربي تن أوباسا سيرا دقي فردو لغاس التيميتين بدا الدنيا تنران نمني نما الربس نما تكيسو والله قوياتو كو دبرتي فين بيخو ملكاين بيخو فكيفتي جرات مالي هراري في چنكي خيسا جرى دوبا خيستو نمني مكا دين الربس علماء إسلام الربس شيكولي قباتني أكا إيرتي الربستان شيكوتين إفراشن الربسو داد دبديتي متبر إفراشن أو داد دبديتي متبر بقى قدو إسان رجرتوف متى إسان راقا قبتني بر إسانيس دوريا كغيساني لفانيك أبني بر يو دوريو ما بربادن لكن قرو إسي ولي انكت أنو جانيتي نما الربسو ديسا شيني خغنداتي متيرو فتوى قرو شيني غندرتي إركتيتي متيرو فتوى قرو ولي قلامتي شيكوتي قنقوتي متي قرآن في حديث التماجرين أجي فردو شيكوتين كتاب الرد قتيسي وان كتاب نجي برسيسو داف مرقا إسانيتي هيما سيقافتشون كمان دقي فردو قرآن في حديثة رقاق أم نجاني وار رقاق أم ستيمو خحلال جاوس خحرام جاوس قرآن في حديثة قبتي رقاق قبتي ولي دبتو دندا آتي جدو خنا وطأتين بهي وطأتين جدو تنابهو قبدن واني شيكوتي أربستاني فينجرو هاي شيكوتي اللي قرآن في حديثة كتيمن أناتو سنيبي خيتو يقلتني أمتا قاين إسابر برو مقا أفان أرومو مقا سابر ريسون دندين يبر أبتي أفان خمياتي شيتيچا عمري إسا درسوما أسوكرو بيلا في چتون أجيسيتي دين براتي سيجاچا أمي أفان قوتاتي الربستاتي من مهيم بتونو من مهيم بتونو خنا آتي دوبا خنا بكنو بوتي خدوب بتوتي مقالي نيات تبو علماء الإسلام كتابة برسيسو راف هيما خيم بربادو سيرو دقي فردو ما نانت أتي إني مال سلاتاتي فاتي مالي سوداتن أكنت علماء إسلام منقل جتن صداتي سنف علماء الإسلام ودبتو صداتي رانتن أجندا نقولتن نتك أيسن نسل بيسن بكا ماتي خيار هادتي يربسن أبا خيار ربسن إلمان خيار ربسن جارتي يربسن ذات كان قولن جي علماء الإسلام كتاب ربي دبتو صداتي رانتنا هواس أكنا أخي سجر قباتني جولي أكنا بلالي فتو دستني علماء بلالي فتن جولي أكنا لايك شير ولنقوتن قباتني وهندج عالمه والله حواساتو وان خنا هندار كقبابيخا جولي بالغي أكنا شيكوتي الربستو علماء الربستو دي ربي تكيسا جرتو لايك شير قوتن والله هركا خيسا قبدني سنلين شيتي حاجة فيتن جبتن اللي شيتي حاجة فيتن جبتن اللي رجع ربي جبنا قرو رجع ربي جبنا علماء إسلاماتي بر دين نجدو جراني بر دين برسيسا جراني بر أفان قوت التاني أرشي كوتين وانا كان كمي حلال جت وانا كان كمي حرام جت التاني كتابة خم بيتاتي كتابة خم بيتا مك آخيتو أفان أرومو تبريسيو سنجان سيرتين بريسيتو أفان أرومو كل دبدو سنجانو أفان أرومو تنبيتو ما لي كتاب ربي ديسيتي
afaan guuttattee ulamaan arrabsitarra ulamaa fuutanii gandannaa galchitan fatwaa fuutanii gandatti galchitan namni tokko lubbuu arraantana dhaabbadhu ati eenyu qoy baalli tokko ganda kanaa no arabaatu qaba East Africaatu qaba akka waan rabbi si uume si kanne qofa maa gootee dubbatta maa quqqufaata maa nama arrabsita maa haadha nama arrabsita haadha nama namni arrabse wallahi haadha ofi arrabse beek haadha nama namni arrabse wallahi haadha ofi arrabste beek هذا هو كما قال المصطفى صلى الله عليه وسلم علماء نوتي أوفيه فريد لكوسان كم نجباتني علماء لكوسان كم نوتنا أفان أكام سور بدني والله روحي تينيا نباه مالي علماء سن روحي ساني باه مالي والله لقاتو إنجي فتابيخ ولا نخاف لومة لائم يا شيخ نما تقول لين صداتنا علماء ربي قف صداتنا خناف جرنا علمان فتوى حلالي في حرام رقاق أبتيها قوتو مرقا قوتو قبدي إيسن أكوما مرقا أمنا نمار ربسن يتنسن نمار ربسن أينيو سيني غنسن فتوى خشيكوتي قندتا قوقف أينيو قودي قرآن نيس قندتا قوقف بوين هنجي خاتيمتي حديث هابي قرآن قندتا قوقف بوين هنجي خا This is the mentality you dealing with أديرو خحلال جوز خحرام جوز قمنا في قمستاي ولد دبتو مرقا قبعاتي جدو بي خالال جو يوسيتي فردو خارام جو يوسيتي فردو مرقا قوتو قبدا دركي لان نمنك أويشك أبي جتشخي فردو سنجتشا جرون جروبر لمن قباتي مالف قفاتا مالف نما الربستا مالف علماء الربستا والله ثم والله سيفين الرسول دادا نني إجابة باستني الربا باستني أكنت دفرتني علماء ربي ربستن والله ثم والله سودان إسنيك أبا ربي إسنين بليسني دوبا ربي كبتي دوبتي علمانتون أرانتنا قربا أكسي نقول إيسا جرتي وستي خلقتي والله نافتو بيخ والله نافتو بيخ أنا أقسم بالله دموزخين ياتي سفكاتي من داسي كناف سفكاتي ربي الرزق أبر كتاب ربي ستي مبر سيتاوني فرطا سيتاواتوني لستا قصد سيتاوني فرطا سيتاواتوني لستا قروا مرقنا ما الرسو فيه حادنا ما تقو فيه أبانا ما تقو فيه جارتنا ما تقو فيه إلمان إساني تقو مرقن قبدا إسن حواسني مو جولي أكناتنا شير قوتني جولي أكناتنا لايك قوتني جولي أكناتنا أكا باندرا إتوبيتي أول سكالتني علماء إسلام أولتي فتوى إساني فؤتن إسني خجوليتنا قويسي إسني خجوليتنا بليسي dhugaa walitti himuu sodaattan dhaabbadhaa waliin jechuu sodaattan arrayoon dubbadhe ana ajandaa na godhan jaartiitii ajandaa godhatan ilmaantii ajandaa godhatan haadhaa fi abbaa ajandaa godhatan arrana saaxilan akkas na godhan jettanii sodaattanii dhugaa dubbatuu sodaattan dibbee waliin dha'uu seentan kana zamanni keessa jiru adeeroo arraban sodaatina arrabni isaan isin arrabsan sun isaa waliin qabrii seena malee isii waliin miti haasi arrabsani kabajaadha arrafami haqarratti kabajaadha ajjeefami haqarratti illee barbaadde nin sirbaa fi harmaan dhoyfadhaan hin taatu gaafa ati rabbiidhaaf gabbaatee laa ilaaha illa jettee lallabuu eegalte gaafas dhugaatee murattee manaa baatee beeki karaa rabbiirra shahiida taate adeeroo karaa rabbiirratti xiqqeeffamte adeeroo namni si xiqqeessuun rabbi si xiqqeessa jechuudha miti namni si arrabse rabbi si arrabse jechuudha miti kana hubadhu dhugaa qabaannaan ni mo'atta ati dirqamni kee dhugaa dabarsuu qofa abbaan fedhe jaalatee abbaan fedhe si faarsee tuuni manatti sin galchin yaa sheekha atiis sheekha qonqoon tahin sheekha gandaan tahin sheekha gartee yoo namni ati waan isaan barbaadan dubbatan malee dhugaan dubbanne hin tahin dhugaa dubbadhu adeeroo dhugaadha qabrii seenta dhugaadha qabritti gaafatamta khobaadha qabrii seenta khobaadha qabritti gaafatamta kanaaf dhugaa waliin jiraadhu osoo addunyaan tun guutuun
sijjeesuuf sirratti walii galte yoo rabbii keessa jiraachuu baate waa takkan taatu. dhugaadhaan rabbi irratti hirkadhu adeero. damooza irratti hin hirkatin. jaalala nama irratti hin hirkatin adeero. sirritti hin wadhu. maንም እንዳትፈራ አላህን እንጂ ሐቀ ዱበዱ ሐቀ ረጅራዱ ሐቀ ረቲ ዱይ ወርባዴ አረባ ምቲ ሃል ሲለ አጀሰኒ ወላ ተኻፍ ያ ሼኽ ይሶዳቲን አጀፈሙን ኢራሲ ድሮ አጀፈመ ሐቀ ረተ ተሮ ማል ሶዳት ምን ትፈራለህ ጆሌ ወጣጣ ያዝጉባ እይቱ ተናፍ አፋንሲ ቀብሲሰኒ ሐቀ ዱበቲን ሼኮቲን ሞ ኦሶ ሐቀ ለጌሰን ኡጋ ገርተን አራንተነ ገንዱማ ፍለተኒ ጨሊስተን ያ ወይለኩም ፉላ ረቢ ድሮሊን ዱፉፍቴኝ ዱባ ወሊን ዱፉፍቴኝ ዱባ ሼኮቲ ገንዳ አንቱም መስኡሉነ አማም አላህ ፉላ ረቢ ድሮ ጋፈተ ሙፍቴሰን ኦሶ ሐቀ ገርተን ኦሶ ሐቀ ለጌሰን ሶዳ ነምኒ ዋን ሁንጃፍ ገንዳቱ ደሞዘ ኑ ደወታፍ ገንዳቱ ኑንቲ ኢያፍ ኑ አረብሳፍ ሼኮቲ ኢስን ቢረቲ አረፈምቱ ጥቄፈምቱ ኢጃን ኦሶ ገርተን ኦሶ ደጌሰን አረ ዑለማን ኢስላማ ኢስን ቢረቲ ጥቄፈሜ ዓሊም ኢስን ቢረቲ ጥቄፈሜ I'm very sorry man. yeroo gari sigaddisiisa namni ulamaa ofii unkaan arrabsu dhiisin ija keessa laalu salfata bilisu ulamaan islaamaa bar ofii beelarraa si baasee bar ofii dukkana keessa ta'ee ifatti si baasee bar tafkiin isa nyaachaati bar ati akka jireenya kana keessatti rabbiin karaa haqarra si kaayee ዑለማን ኢስላማ ሲጀች ሂደምቴ አጀፈምቴ ዲን ሁን አከቲ ዱፈ ቤታ ኢስላሙ ማንቱን አራከቲ ኑጌሰ ቤታ ተራንተና ሼቲቺ ኪታባ ሜቀ ገረገልቼ ዋሜቀ ዱብሴ ሚርጋፊ ቢታላሌ ሐዲስ ሲቲ ሜበር ገለቶ ሚሼኺ ዋኒን አርጊነራ አርጊቴ ዋኒን ቤነ ነበርሲሴ የቹ ዲስቴ አረብስ ተገባቴ ኸሐላል ጀውስ خحرام جاوس كتاب ربي في سنة رسولك أبته يوغا تأدبته آتي خيسا خسيته فلت مملي خان أولك أبدي خان قبو مرغا خان قبدا ديرو أغا سيبليسو ربي سنائيغو خانغا وري بيا خانا يو موتومان وفيسين قبه ورقا خيسان seeraan biyya kana keessa jiraatan garsiisa gaafii isin gaafataniif immoo deebisaallee deebisuu dhabuudhaaf mirga qabdan sidee dhaggeeffadhu kaan obboleeyyan keenya obboleeyyan Somaalee arrallee borullee iftaanillee haga guyyaa qiyamaatillee obboleeyyan keenya ka islaamaati that's it waan rabbi godhe innamal mu'minuuna ikhwa lal faranjiin laa ilaaha illallah jettu arabni laa ilaaha illallah jedhu Somali la ilaha illa Benshanguli la ilaha illa Allah jo obbalumma islamumma naraqaban obbalumma islamumma naraqaban feetu deemiti dubbintu yoo si ta'uu baatte kinina mataa fudhadhu rafiti ganama gee kaate naddeebi yoo dubbintu si ta'uu baatte anaa miti kaje rabbi je anaa miti rabbi je obbaleeyyan kiyyaa ka Benshangul ka Chinaadha خلا إله إلا الله جو خو إندونيسيا خلا إله إلا الله جو خو صوماليا خلا إله إلا الله جو أبليين كيا إنما المؤمنون إخوة حتى أبلما سباج على اللي أبلما لا إله إلا الله تو إر اللي جبدو لابيخ يود أغان سيغلو وربادي سيغلامتي خان نمني obboleeyyan keenya wal miidhaa jira wal lolaa jira kana rabbiin nagee haa buusu an siyaasa san keessa sin galchine ati seeni sin jan an dhimma harkaana qabu kaminsota irraa dubbachaa jira deroo dhimma arraantana mootummaan Minnesota keessatti gaggeessaa jirurraa dubbachaa jira
waa'ee biyyaatii wal qabsiisee keenyaahu qabeellaan Oromoo ifin jennu meeqantan tun nyaachaa jira nu fixaa jira. Sunistillee ammallee sabuma keenyaa miti dum sun. Obboleessuma keenyaa miti. Obbolummaa Rabbiin nu uumerraa ni haqaa sun hin haqu. Oromummaarraa isa ni baasa hin baasu. Sabarraa isa ni baasa hin baasu. Jallaan keenyaas Oromoo ta'eetuma jiraata jechuudha. Khabiraatis akkasumatti saba biraatii jiraata jechuudha. Obbolummaa Rabbii waliin nu uume immoo ani jijjiiruu hin danda'u. Ati na sodaachisteefis jijjiiruu hin danda'u. Ati na arrabsteefis jijjiiruu hin danda'an. Dhaggeeffadhu. Akka sheekootii biraan an seene ijoollee xiqqeeti. Qeerroodhaan akka keessi daran qeerroodha deroo. Akka sheekootii bira na sodaachistee ajjechaadhaan taate na arrabsuudhaan taate waan fedhaan taate ani na arrabsi na ajjeesi barbaadees dhugarraan deebi'u garuu kana hubadhu. Si jeesuudhaaf fedhii takka illee hin qabu. Si arrabsuudhaaf fedhii takka illee hin qabu. Garuu kaayyoon duuf ni qaba garuu. Kaayyoon arrabfamuuf ni qaba garuu. Kaayyoon xiqqeeffamuuf ni qaba garuu. Dhugaa Rabbii sani. Kana hubadhu sirriitti. Si arrabsu, si qeequu, si xiqqeessuudhaaf kaayyoo takka illee hin qabu. Fedhiin kiyya san illee miti. Wallaala irraa si baasuudha. Dhukkuba gandummaa fi shanyummaadhaan machootee kanarraa si baasuudha kaayyoon kiyyaan. Feetu qofee. Feetu na arrabsi. Rabbiin damuuza kiyya alhamdulillah gateetii teetii irratti hin godhin alhamdulillah. Kakiraan kiyya Rabbiin sirratti nan hirkisin alhamdulillah. Kamakiinaan tiyyatuni gaazni isii sirratti Rabbiin nan hirkisin alhamdulillah. Si galaa miti. Dhugaa holii mun gaarii bara. Dhugaa holii mun gaariidha. Akkasii gaaboo jiraadhaa gaa. Jiraadhaa adeeroo. Akkanumatti waliin jirra hawaasa keenya. Olii fi gad waliin jechaatuma akkanumatti ilaalla. Wal barsiisaatuma. Osuma teestaan si dhawan ati ishii jetteetuma dhugaatti himaa bira dabarta. Uumaan qabu. Arra kana arrabsees booruu dhiifama gaafata. Dhiifama gaafatu baatullee macaalee ishaan dhiifama godheef. Anaa jecha Rabbiin siin qabin adeeroo. Ani tiyyasani garuu ulamaa sheekota biyyaa arrabsaa jirtan san. Halaalii fi haraam jeesan mirga qaban. Hafiitan jalaa caqasaatii waan feetan haqa dhugaa isinitti fakkaate fudhadha. Fatwaa fuutanii gandatti hin deebisaa garuu sheeni kanaaf akkas jeettanii gandatti nama galchina. Akkasigaa turtii gaarii nageenya jiraadha. Salaamu alaikum.